Sila amantii teenya tana beektanii bar uummanni kana nurratti hin dafaa. Dhugaa suuraa mataa keenya abada. Barsiisaan sun yoo waan hin taane fitu jiraate waan hin taane kun isheen hin jirtu hin dhageenye jee nuti seera keessatti hin jirtu jaa. Mannu Nu gubbaan faceebo. boo nu gubbaan qaareen siin jee. Wal kana nurratti. Anis na gubbaan utaale. Qaadam tuulaatii madda araashii hawaasa keenyaa karaa godhee jira rabbi jalatal firdoos rabbi aqanna. Maali maqaan isaa? Ijaaba. Ijaaba. Qayboo ijaaba maaliitiin kun jallisaadha. Qaybiraa baas qaybee. Isaan keenya tasfaayaan suni ijoollee dhalaa suni sarraa sitti deebi'ee Abbaa feetee isinii miti hafadhee biyyee nyaachisa. Injee barnoonni bara 2018 maal fakkaata? Eegalle alhamdulillah nama galmaan gahu. Barnoonni nama tolaan inshaallah bakka yaananii keenya gargaarsa rabbii. Egaa nama of jijjiiree hawaasa jijjiiruu rabbi nu godhu. Barnoonni koolleejjii yeroo duraa ani waan jabaanatti fakkaate garuu maan jiru bareedaadha. Namaa wajjin madda araashii maganta wallaa gadi dhayitee barate jirta. Ani mudura dhaqee hin baranne amma ijoolleen baratan muuziqaa ofirraa dhiisanii kabiraan qullaa deeman jallaabii uffatanii bareedanii deeman. Shamarran keessaanumaa toofee qophaadha inni baranne. Taate inshaallah asrii booda baratanii asrii booda dhufteeti dhayinee baranna. Sheeka keenya sheeka Adam Tuulaati. Madda araashii hawaasa keenyaa karaa godhee jira rabbi jalatal firdoos rabbi aqanna. Amantii teenyallee malee nama biraa waan hin qabneef nutis akka shamarraniitti qooda keenya gochuu qabna taatee. Anis inni irraa dhayinee waliin barannaa qotu. Taate bakka hin agarre dhiyuma takka nu wajjin qullaa deemanii muuziqaa dhaggeeffatanii amma garuu sanan badhiisanii jiranii nutis irraa deemee hara barnootaatti yaadachaa. Maashaallah hedduu namatti tola yeroo akkasii yaansuun isaanii kun nuti dheenee akka isaan nashiidaadhaa fi quraana waa hunda haffatan sani dheenee barachuu qaba. Taate namarraa waa haa eegallu. Taate bakka. Good morning, student. Sit down. Mata dureen keenya waa'ee dimokiraasii barannaa. What is Demo? Demo jechuun maal jechuudha? Democracy jechuun Demo is the word of democracy from to Greek words. Democracy jechuun kan afaan Giriikiin dhufe jechuudha. Democracy jechuun waa'ee democracy barannaa. Mata dureen irraa democracy jechuudha. Democracy jechuun uummanni hundinuu erga wal qixxummaa jechuudha bakka. Meegaafiin isin gaafadha. What is the democracy? Democracy is the Greek word democratus. The demo means people. Excellent. Mee isin shamarran. Akkasin jenneeti maal isa wanni uffattanii dhuftan kun? Eenyutu kan uffadhaa qottaa isiniin jee? Amantii teenya. Amantii tamita huccuu uffata akkanaatiin mana barnootaa qottaa isiniin jettu san? Amantii Islaamaa. Muslimaa. Maali maqaan isaa? Ijaaba. Ijaaba. Qayboo ijaaba maaliitiin kun jallisaadha. Qaybiraa baas qaybee. Qay akkanatti teessanii kilaasii kiyya barachuu hin dandeessu. Out. Out my class. Out. Ijaaba jaan. Maali wanni kana? Waan hin taane uffata hin taane uffatanii dhufuuf haa hin jennuun. Barataan akkaataa barataatiin dhufuudha. Ijaaba amantii maali? Amantii Islaamaa beeknaa nuti. Akka mana barnootaa ajajetti akkasitti barachuudha. Amala hin taane bakka barsiisa irratti agarsiisu hambara abbaa feetee isinii miti hafadhee biyyee nyaachisa. Yoo adaba keessanii hin barattan baradhaa. Dintaa mataa keessaniitiif. Akkam jaan. By the way amma karaa barnoota keenyaatti itti deebiinu. Everyone is equal. Right and the freedom. No one is no superior or inferior. Kana jechuun namni fadheewu mootummaa biratti qayyata keenya biratti wal qixa jechuudha.
abbaan fadhe mirga dimokiraasii akka fadhe jiraachuudhaaf mirga isaati. Saniifuu waa'ee mee waan har'a barattanirraa gaafiin qabdanii? Ayyee galatooma. Inti barnoota kana dhiifne malee ijaaba keenyas nama waan dhiifnu. Ijaaba isin dhiisnu qaraatii isin dhiifnu gallee abbootii teenyatti himanna. Abbootiin teenya garuu kaan raabiyaa keella qabne ishee keenya nu barsiisee dheennete nuti waa'ee kanaa barsoota dhufanii nu gaafachuu qaban. Waan ijaaba dhiisan hin jaaniif. Abadan nuti amma gisee gallee abbootii teenya waa'ee amantii raabiyaa tokko beeysi. Tokko tokko ishee keenya bira dheennee kana mana barnoota irraa ijaaba firaa baabsuu qabdi. Ijaabni wareenyi jennee. Ijaabni ni dhiifama. Ni dhiifamu ni wareegamna. Ayyee nuti amma hiituummoo wareegamne yookaanis takkaayis nu haa tuumanii yookaan nu haa qalan amantii teenya irra duuqamna. Nuti barnoota ijaaba keenya dhiisuu irratti inni hin dandeenyu bakka shayiideedha bakka nuti barnoota keenya dhiisuu irraa hin dandeenyu. Barnoota hin dhiifnu ijaabaa hin dhiifnu kana hundaa dhufanii nu gaafachuu qaban. Amantii teenya irratti akka bilaaletti wareegamuu qabna. Seera akkana ijoo kanaas bakka isaanis gaafatanii haa nu jirtanii haaraa lalluu. Ayyee. Barsaa ilaan gammaa fi jijjiirree inni dhufne. Maaliif jaala kilaasii seenuu hin danda'u? Uffata kana sirreeffadha akkana kilaasii hin baratanii seenuu hin danda'u. Ilfoormiin teenya tanuma bara. Isaan tana ilfoormii barnootaati? Eenyutu? Akkanuma qaraan inni dhufe. Akkanatti kilaasii barachuu hin dandeessan. Haabanirraa. Fiinirraa. Maali? Garuu qaseen barsaa. Wanni nuti dhufne siinuu barsaan bakka aadaa fi bannaa bu'ee dhufne ammoo yoo rakkoon jiraates ija seeraa dura wal dubbanne barsa kanaa ta'e nuti hin jajjabeen kan. Baanirraa. Beekoo baanirraa. Ana yaada qaba barsiisa. Kaleessaas ijoollee lamaan sun baaftee turte mana barumsaati. Har'as ni baafte ni jallifne. Ijoolleen tun immoo akka barattuuf dhufte. Ati amantaa wal adda nu qooduuf dhufte moo barnoota nu barsiisuu dhufte? Ay amantaan teenya yoo nu kabajamne akkamis barachuu dandeenya teenya? Aboo amantaa mana barnootaa akka nuti isin hin jennu barattan malee akka amantiitti minaa gabbaata. Hin taa'amtaane. Baik kota dinara. Ay nara baik. Warrota ya dekat ni betul kan. Apa kadeo? Wali si fitani ni zilal. Minta mata le. Ay nara baik mak. Ay bata gago. Baik nara baik. Ay nara baik. Bersaya itu balas ada engkau. Atio man. Karena roti mantan aku gua ada kalian jual bab tema ya tuh belas kayak jerati. Nutimma kana timmal serakaro jira amalaka serakaro jira barumsa serakaro jira. Kanaafuu amalli kanaan irraa dhaabbatee haala gaariidhaan barattoonni kadhaatiin nu kabajamanii nutis kabajamanii haala gaariin akka baramnu jedha. Yoo kanan taa'e hin barannu hundinuu. Hin barannu hundinuu kanan ta'e. Maddisa barsoonni kun amma goonatu salaata asiriifis gabbaan nu duuba qabxii barattoota qabaa jira. Wanti kanaan taate reewa. Wanni kanaa tun hin barbaachiftu barnoota keenya irratti yoo sirnaan hin baranne nu hundi bakka takkaa hin barannu. Hin barannu kanatti amantiin keenya nu geeffamuu qabdi. Dhaabbachuu qabdi. Dhaabbachuu qabdi.